namni tokko ka'ee hajjii yoo godhe hajjii booda salaataa fi soommana yoo dhiisee tawbate akkami deebisaan khasaaraa olii namni tokko hajjii godhee dilii achiin duba dabarte cufaahu rabbiin qulqulli isa qulqulleessee as garagalee ibaadaa isaa balleessuun maaliif salaata shanan dhiisuun kufri khasaaraa oliiti walii gallee khasaaraa oliiti ammoo achi boodaan tawbatee shahaadaa qabatee yoo salaata dhiisu sana dhiisuun halaali jechuutti khayaadu taate yoo dogongoraan ka dhiisu ta'e malee shahaadaa qabatee tawbaa isaatti deebi'uudha qaba. Tanaaf jecha immoo karaa irraan fiidhaa fi akkanaan danta dhabaan yoo lallaaffisu ta'e kuni munaafiqaati wanni isarra jiru tawbaa qulqulli. Gaafin itti aantu akka jettu dhiini gartee ilkee haa ta'u qaamarraa haa ta'u yoo nama tuqe akkami dhiini fi waa takka illee hin qabu salaati. Salaata keessatti dhiinni hin balleessu. Daliilli نبي كان جلين جهاد خيس التلومي تاك لما يسأل أمير المؤمنين عمر بن الخطاب صلاة خيستي نمني إساه وراني قروتو دوبا ورانا خنا خيستي صلاة قرتي ودورا كاتوك وصلاة ورانا مي صلاة سالي اللي قوتتي هاته إيني سني خاورانا مثلا إرابه صلاة بالليسيني akkuma san horiin nyaatanoo dhiini isaanii horiin nyaatanillee dhiini isaanii wata kalleen qabu garuu dhiini guddaan hoggaa gurra'an hoggaa halaalchan nama faca guddaan suni najisa gaafin itti aantu akka jettu namni tokko maniyyi yoo isa tuqe takkaa madiyyiin akkami maniyyiin ilmoon namaarraa uumamtu kajaarsaa jaartii jidduu bahu xaahara huccuusi tuquus yoo fokkinumaaf qaama keetirraa huccuurraa firraa dhiite malee najisaa minni garuu madiin bishaan qallaan jaalalarraa haasawa gartee jaarsaa jaartii jidduu haa ta'u waan akka malee ijaan eeguun haa ta'u takkaa'u kanumatti gartee fedhinnan namatti kaate qallaan harkifatu san namarraa bahu huccuu yoo si tuqees fitti facaasi bishaan takkaa'u dhiqii qaama keetillee akkuma san dhiqi ammoo akka janabtaa qaama dhiqachuun sirratti jiru. Gaafin itti aantu akka jettu jaarsaa jaartiin tokko takkaahuu nami lama wal heerumee sharxii waliif yoo seenan sharxiin isaanii ani sirratti dhalaa maqaan dha'u fuudha jechuu isaati bari isiinis anilleen sirratti dhiiraa wajjiin hin dubbadhu yoo waliin ja'an hukmiin tun akkami تدراتي jaahilummaa olii namni tokko jaartii isaatiin zalaalam sirratti fuudhu ji'e kakachuun jarii maleedha mujrimummaadhallee shari'aa islaamummaa miidhiinsa gogummallee maaliif namtichi kun ka'ee intala tanaa hogga fuudhuu deemu hijiba isaa wajjin haasawee sirratti isin fuudhu jee isin fuudhii seenuun waan boru isa dhufuu jiraatu quban qabu intalti tun masheen hafaa taati dirqama ilmoo barbaaduun intalti tun tajaarsi guyyuutti dabalamuun feenee jira dhalaan kunii fi dhiirti akka tokkoo miti dhiirti gariin ta guyyatti dhalaa ogu 3-4 haajamtuu jira dhalaan gariin qabbanooyitu takkasitti itti dabalamuun feenee jira akkuma san dhalaan garii ta guyyuu feetuu jira dhiirti tan feenee jira namni tokko waan isa mudachuu jiraatu waan hin beekneef walii kakachuun keessaahuu dhiirti ani sirratti fuudhuun jedhee kakachuun isaa baaxila. Kakachuudhaaf wanni isarra jiru kaffaaraa qofa. Ammoo isin anilleen jettee kakachuun gowwummaa. Ta duraati isin jaartii namaati jaartiin namaa dhiiraa wajjii wanni haasa'u fide maali? Ani sirraan nama laalu maal gooti? Zina gooti. Jechuma kana waliin jechuun siituu gowwummaa isirraa. Waani gartee jaarsaa wajji jirtuun dhiira biraa maal wanni dubbiftuuf kanuma keessa maaltu isaan galcheewu tanaaf jecha isinleen gurbaa kana waan isa dhufuun beeytu zalaalamiin si wajji jiraadha si malee hin heerumu jechuun siitis jaahilummaa
boru namtichuun sakraadhata arra gaarii isii fuudhaaf boru ka isii miidhuta boru ka garteen dalayne ka waan dalayde naggalchi ji'uta takka haala isaa dadhabatti rakkoon isii muddina hiiki jechuudhaaf waan isaan dura jiru waan hin beekneef jecha walii kakachuun baaxilii gaafin itti aantu akka jettu namni tokko yoo anaashiida dhaggeeffate akkami obboleeyyan islaamaa anaashinni gaafii hin qabu anaashinni islaamaa walaloo baasuun humaan qabu fakkiidhaaf Hassaan ibnu Thaabit faan bakka bu'aan nabii keenyaa ka aduwwii irraa deebisu anaashiidaan isa waliigallee ammoo warri gartee anaashiida kana gartee fardeeffatanii sadarkaa qur'aanaatti ol fuudhanii qur'aana arra nama dhiisee jira makiinaa keessatti anaashiida irra kaayi taa'u anaashiida jawwaala isaa keessatti illee wanni irra kaayitu kana arra anaashiinni bakka qur'aanaa bu'ee jira ilmi namaa anaashiidaan sammuu isaa tortorse qur'aana irraanfate tanaaf wanni kun hin barbaachisu anaashiida waggaa dhaggeeffattee yeroo barbaachisaa ta'e qofa haga amma namni kun waan wasanaa dabree bakka silaa qaala Allahu ta'aalaa qaala rasuulullah ijuu bar abalu kas ji'ee agarte daliilaaf walaloo keessaa fidataa bar tuniis khasaaraa guddoo gaafin itti aantu akka jettu intalti dhalaa takka oduu yoo dabarsitee gartee hijaaba godhattee akkuma san yoo da'awaa dhaabbatte maaltu irra jira ta duraatii irra hedduun namaa dhalaan kun sagalee ol fudhatuun oowra dhalaan waa gaafachuun oowra dhalaan gartee waa himuun waa dubbachuun dhorka warra sadarkaa kana yaaduu jira turi jaahilummaa qoliiti ربين هقاني في كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون خير خيس فاعل لإين يجرمين إين يخجرون ديرا في لا تأمرون جرلة تشوتو دعوا قلوا وتنهون خيستي إين يجر ديرا في لا ادعو إلى سبيل ربك ربنا وجو إين يبا ديرا بانا لكن نمو بيكم سقو دلان ديرا دعوا قلوا دنديس دلا كسي دعوا قلوا دنديس أكما ديراتي واجب الرجل وان بيتوتي تنافجتشا أكما سر رب أدوني في سقالين لا أوراته قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها ألال أكم جت هذه عائشة رضي الله عنها ودوم من خيس جروتي واني انتلتيتوني إرجما ربي تنجت خانين إن لجهن رب سمع من فوق 7 سماوات جت سميت ربكم برا دغ جت وانا الله اكبر ما يدبت لا وانين ان تمنى خيس يجرون دغيني رب سميت ربكم برا دغ جت كل حديث دليل سامال رب ارشي بجرا جچو دوبتنا بجچا غاف ايم خنبوت انو انت لا تكافي قول ارسها اس ننغافتني نبي رب جنين ربي اللي نطلع نقول فرقتي وانغافتو يتي انجني ربي دوبتنا بجيتشا دلان دعوات ابچون اكو مثلا وان مسلمه فيدو دبرسو ركون انجرو واني اسين ديرا وجين خلواباتي ان ارغمينين واني اسين سغلي اسي خيستي خراوا ربي نفين همتون نما يا متنقلين ولو ما قالتو والروان دقيه اتفيدمو خوان دقي فتي بكانجهو ربين نهاجرو هم قرتي دي بسا قافلي أكناتي ولتي ديبنو السلام عليكم ورحمة الله